Ayata 21 irraa. Ayata 21 achi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آية تفسيرك إن سورة الكهف الرجل آية 21 إن شاء الله تعالى. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها ننجي. وآية أصحاب الكهف لا تريج كسان لما جرتو وآية ور أصحاب الكهف دي ننجي. وكذلك ننجي تجر. وكذلك أكما سن أكما كم جنان أكما إسان كاف نسان يججو جلقبا إسان رفسنين ننجي أتشبودا إسان كاف ننجي. وكذلك أكما الربا إسان كاف نسان جتشو تاتيجي. أعثرنا عليهم جتشون نجرسيفن إسان الرتي. أعثرنا نجرسيفن أطلعنا عليهم الناس جتشو نما إسان غرسيفن جتشو. أعثرنا عليهم نما إسان غرسيفن جتشو قبابي نمت ملكة قولة جتشو لكن أعثرنا عليهم نما إسان غرسيفن جتشو. وكذلك أكما هرب الرئيسان كافنسن أعثرنا نغرسيفن عليهم إسان الرت جتشون نما إسان غرسيفن جتشو. Namni tokko bahee maallaqa fuudhee magaalaa keessaa waanuu bituu qaba jedhanii ergataniimi namni achiin namticha san argame akkam nama isaan garsiif arganii namticha san qabatanii warra kaanillee dhufanii argamu akkam akkaan duuba warra yeroo san jiru namoota yeroo san jiru jara kana garsiifne jechuudha. Maaliif garsiifne jennaan liya'lamuu akka isaan beekaniifi je anna wa'da Allaahi haqqun beeylamni rabbii dhugaadha jechuu akka isaan beekaniif. Beeylamni rabbii dhugaadha jechuu akka isaan beekaniifi jara sanirratti nama gartee mul'isnee je jara san yookiin warra ashaabul kahfii san nama garsiifnee nuun jechuu jira. Wa'anna saacata qiyaamaalleen laa rayba fiihaa shakkiin maan takka keessa hin jirtuu je. Akkuma ashaabul kahfiin goda keessa waggaa 309 raffifneetiin hin kaafne kana guyyaa qiyaamaallee isin ajjeefnee isin kaafna jechuu kana akka ilmi namaa achirraa laaleetiin taanillee garteetiin iyyuu beekuuf jechuudha. Rabbiin jara kana ajjeesee kaase nullee gartee ajjeesee guyyaa qiyaamaa nu kaasa jechuu tana akka ati ittiin gartee ragaa godhattuufi jedhe. Akka namni yeroo san jiru ragaa ittiin godhatuuf jecha nama fidee jara san garsiise. Sila achumaan hambisuu ni danda'a jedhe. Akkuma raffise saniin achumatti dhiisuu ni danda'a jedhe. Wanni achitti dhiisuu dhabee achii jara kaasee nama biraa isaan garsiiseef akka namoonni yeroo san jiran rabbiin ajjeesee nama ni kaasa jechuu tana dhugoonfatanii fi beekanii fi nuun jedhe. ها إذ يتنازعون بينهم يوم كيست إسان قرسيس جنن إذ فجاعية جتان إذ يتنازعون يرو إسان والفلمانيج بينهم جدو إساني تت والفلمانيج أمرهم دبي إساني كيست دبينيو دبي الرساب الكافي ورون يكون دفيتنين warra gartee godaa sanillee akkuma jirutti argamu akkam gurbaan isaan fide sun dhufee jennaan achumaan warra kaa wajjin cal achumaan achitti hafee jenneen duuba warra kana keessa wal falmanii jedhe. Jarri kun warra kam ta'itti nama yoom du'e ta'in eessa zabana kam ta'in keessatti wal dhabanii jechuudha. Islaama ta'in nama kiristaana ta'in maal jedhanii waa'ee isaanii keessatti wal falmuu turanii nuun jedhu yeroon rabbiin nama isaan garsiise sunii jechuudha. فقالوا نجي أندوبا ابنوا إجارة عليهم جرى كان رتب بنيانا إجارة سوي رت إجارة جاني جرتي تنا ربي نوهما فكان قولي ورت إجارة أكن دقتمني wanni tun dagatamuu hin qabdu je'aniitiniin goda sanirratti jara sanirratti ijaarsa wayii ijaaruu qabnaa jedhan jechuudha. Rabbuhum a'lamu bihim amma irra wal falmanii miire ijaarsa jechuudha. Bunyaana ijaarsa manas ta'ee waan biraa dallaas ta'ee ijaarsa wayii irratti ijaaraa jedhanii jechuudha. Amma bakka sanarratti jara irratti ijaaramu moo jarri goda keessa bahan? Jarri achuma keessa jiranii achumatti rabbiin fite. Achuma irratti goda sana irratti jechuudha. Fakkeenyaaf nu masjiida kana keessa jirraami asumatti nurratti jechuudha. Asumatti. Haa. Duuba rabbuhum aclamu bihimii jedhe. Rabbuhum rabbii isaaniitiitu aclamu bihim isaan beekaa jedhan. Maaliif keessa wal dhaban kaa? Namni beeku tokkollee wayi jira. Jarri tun jara guyyaa akkanaa dhufte, jara gartee zabana kanaati, jara maalii kanaati irra wal dhaban bakka walii galuu hin dandeenye. Duuba maaltu maal ta'e? Rabbuma beeka waan isaan ta'anii. Waan isaan tahan Rabbumaatu beeka ijaarsa wayii irratti ijaaraa je'an jechu. Haaya duuba qaala alladiina ghalabuu qaala ni je'e alladiina isaannan ghalabuu injifatoo tahan alaa amrihim amrii isaaniitirratti. Kana jechuun warri yeroo san aangoo biyyattii harkaa qabuu jechu. Amma yeroo san gartee mootummaa jiraami warra hojii qabu warra mootummaatu jiraami warri kun paawaa qaba jechu. Dubbiin tasaaniitu ta'uu deemaa jiru. Warri kun amma warri yeroo sanitti biyya bulchu, warri yeroo sanitti biyya harkaa qaban ni je'an. Maal je'an? Lanattakhidanna alayhim masjida. Ni taasifanna alayhim jara kanarratti masjida taasifanna. Indawum bakka ibaadaa bakka tana godhachuu qabnaayyuu. Jarattiin tun jara mu'jizaati. Jara gaggaariidha. Bakka tana bakkuma jirtutti jechuun kaa way goda yoo tana taate hammuma tana jechuu miti akkasumatti jechuu irra bal'isaniitini. Naannoo tana masjida itti ijaarannee bakka tanatti numaa'uu Rabbi gabbaruu qabna je'anii garteetinuu murteessanii jechuu. Eenyuun murteesse? Warra yeroo san biyya harkaa qabu, warra aangoo qabu, warra garteetiniiniyyuu murtiin isaanii fudhatamtu jechuu warra dhageettii qabu jenneen jechuu. Wakadhaalika akkuma isaan raffifne kana atharna alayhim jechuun ni garsiifne alayhim isaan irratti ilma namaa isaan garsiifne jechu liya'lamu akka isaan beekaniif ilmi namaa kunii je anna wa'dallaahi haqqun waadaan rabbii dhugaadha beellamni rabbii dhugaa jechuu akka namni beekuufi je wa anna saa'ata laa rayba fiiha qiyaamaa tanallee shakkiin takka keessa hin jirtu jechuu akka namni achirraa laalee dhugoonfatuufi beekuufi. Idh yatanaazacuuna yoom keessatti isaan garsiifne jennaan idh yatanaazacuuna yeroo isaan wal falmanii je beeynahum jidduu isaaniitti amrahum waa'ee warra ashaabul kahfi kana keessa wal falmanii je gariin isaa muslima lakki muslima gariin warra zabana lakki jecha gartee walitti garteetti nu deddeebisuudhaan waa'ee jara kanaa irratti wal falmiin argamtee je yeroo kana rabbiin isaan garsiisee je. Duuba faqaaluu ni je'an duuba garteetiniini ubnuu ijaara alayhim jara kanarratti bunyaanan ijaarsa wayii ijaaraa je'an rabbuhum rabbuma isaaniitiitu a'lamu bihim isaan beeka dhiisaa je'an rabbumatu isaan beeka ijaarsa wayii irratti ijaaraa je'an jechu qaala alladiina ghalabuu ni je'an warri injifatoo ta'an alaa amrihim dubbii isaaniiti irratti warri gartee biyya harkaa qabu warri gartee biyya bulchu jechu lanattakhidanna alayhim masjidaa ni taasifannaa je'an jara kanarratti masjida bakka kanatti taasifannaahu irratti ijaarree masjida godhannaa jedhan jee haaya sayaquuluuna thalaathatun raabicuhum nuun jee amma dubbiin eessa jirti jennaan namtichaan gaafa duraa rasuula rabbi dadhabsiisuu qaba dubbii isaa oliitiin dhufeetiniin isa qaanjessuu qaba je'etiniin gara yahudaatitti baheetiniin waa gaggaafatee deebi'ee jenneen akkasuma akkam Nadir ibn Haaris amma maal garteetiniin isaan qofti si gaafatan mee atillee gaafadhu jechuu dubbiin maal gaafata inni amma haayaa mee silaa warra asaabul kaafi seenaa isaanii na gaafatte si himeemi isin immoo baay'inni isaanii meeqa tana gaafadhu jechuu dubbiin achi deebisiiti baay'inni isaanii isaan nama meeqa gaafadhuutu as keessa jiraa jedhe. Duuba yeroo Rabbiitu nabi Muhammad jechaa jira. Duuba yeroo ati gaafatte sayaquuluunaan achi jirti amma. Yoo ati gaafatte sayaquuluuna isaanuu siin je'anii jedhe. Eenyu warri gartee Yahudaa salaasatun isaan nama sadii raabicuhum afraffaan isaanii kalbuhum saree isaaniiti jedhan jedhe. Warri Yahudaa akkam jedhan isaan nama sadihi saree isaanii wajjin meeqa Afurii. afurii siin je'anii yoo ati gaafatte. Kitaaba isaanii keessatti nama sadii dubbate. Kitaabni isaanii nama Ni fida innu waan isaan jedhaniif ni fida laa tajarjar jee namtichaan haya duuba wayaquuluuna ni je'anii je'e garteetiin warri immoo nasaaraadha yahudaan akkas jettee jennee miire warri nasaaraa immoo khamsatu ni je'anii je'e warri sun nama shani saadisuhum kalbuhum je'anii je'e jahaffaan immoo saree isaaniiti je'an je'e gaas isaan gaafatte rajman bilghaybi jeen lammanuu warra yahudaallee warra nasaaraallee deebiin isaanii maal jeen rajman bilghaybi malaan haasawanii jeen rajman bilghaybi jechuun Malaan haasawan. Kana jechuun maal jechuudha? Firrumaa akkanaa Firraa haasawan malee kitaaba isaanii keessatti wanni dhugaan Rabbi irraa dubbatamtee isaan akkas jedhamte achi keessa hin jiru. Malaa warra haasa'u, tilmaamaa warra haasa'u jechuun jira. Rajman bilghaybiin darbatiinsa fagootiin jira silaa akka lugaatitti. Ati amma hoggaanii fi asii teessee darbattee gara fagoo takka waan silaa yaadame san yookiin ni argatti yookiin hin argattu tilmaamaan dhooytaa bar. Akkasuma akkam tilmaamaan gadhiista. Isaan illeen akkasan dubbii tana tilmaamumaan itti qajeelee fi qajeeluu baate illee tama tilmaamaan gadhiisan takka argite dubbiin isaanii dubbii akkasiiti jeen jechuudha. Haaya ta sadaffaatu jira ammas. Wayaquuluuna ni je'anii je amma tun eenyu jennaan warra muslimtootaati je'in ka sab'atun isaan nama torba je'anii je thaami wa thaaminuhum kalbuhum saddeetaffaan saree isaaniiti je amma taree fi warra lamaan saniin malaan haasawanii je kanaan immoo malan jenneeni jedhan warri kun maal jechuu harkatee jiraa jechuu warri kun warri islaamaa harkatee jiraa jechuu taan lamaa waluma qabee rajman bilghaybi malaan haasawanii ofirraa dhiisi jeen. Warrummaan Islaamaa kunuu malaan haasayeeti irra buutee irra bira Akkasitti itti qajeelteef jeen ka warra islaamaa. Walumaan jaan rabbi irra buuseef. Akkaan haaya itti qajeelteefi je duuba isaan argatanii je maalirraa beeyne jennaani isaan boodaan dubbii isaanii boodaan wamma takka illee hin dhufnee je sirrii miti tilmaama maali hin dhufnee je takka illee akkasuma gadhiiseefi je waan takka ati tilmaamtee itti qajeelteetiin waan san argatte achumarra dhiisanii bar hin taane maali maaliin hin jirtu callisuun sun taate jechuu bar harkatte jechuu dubbiin haaya harkatanii je duuba qul jedhi ati yaa nabiyyi kiyya rabbii rabbiin kiyya aclamu ni beeka biciddatihim lakkoofsa isaanii lakkoofsa eenyu warra ashaabul kahfi san baay'ina isaanii rabbiin ni beekaa je maa yaclamuhum waa isaan hin beekuu je warra ashaabul kahfi san illaa qaliilun nama waa xiqqoo malee sun eenyu ree warra islaamaati jeinka yahudaalleen hin beeytu nasaaraanis hin beeytu hin arkanne islaama qofaat harkatee jechuu qaliilunii saniin ibnu abbaasuu nuti warra xiqqoo rabbiin je'u san keessa jirra warra xiqqoo baay'ina ashaabul kahfi ni beekan rabbiin je'een san keessa jirra nuti warra islaamaa jee achirra tafsiira dubbatee jettaan je haya falaa tumaari fiihimii jeen amma rabbiin falaa tumaari hin falmin jeen falaa tumaari jechuun hin falmin fiihim warra ashaabul kahfii kana keessatti waa'ee warra ashaabul kahfii kana keessatti hin falminii jeen jechuudha eenyuun yahudaaf nasaaraadhaan hin falminii je illaa miraa'an zaahiran jechuun gaafii akkanumatti mul'attuu malee gaafii mul'attuu ta dirree teessu tana malee keessa gasseenteetiniin haya mee sa'aatam seenan yeroo akkam ciisan maal ta'an keessa gaffaffagaattee waa'ee ashaabul kahfii kan jaraan gaafatiin jaraan hin falminii maaliif warri hin beekan ka duraanuu tilmaaman dubbatu jira moo akkam wanni isaan sirrii sii deebisan takkaas hin jirtu jara wajji falmii takka illee hin godhinii je yoo gaafii akka amma gaafatee tana illaa miraa'an zaahiran jechuun gaafii gartee mul'attuu malee jechuudha gaafii mul'attuu akka amma mee baay'inni isaanii meeqa jeen akkasuma akkam achirratti hagana hagana je'anii mire tassanuu malaa jechuudha yoo gaafii akkasii san taate malee keessa gaffagaattee wajjin yaa'iin godhinii jeen walaa tastafti fiihim isaan hin gaafatinii jeen fiihim jechuun ashaabul kahfi waa'ee warra ashaabul kahfi kana isaan hin gaafatinii jeen minhum yahudaa fi nasaaraarraa ahadan tokko namaallee hin gaafatinii jeen walaa tastafti hin gaafatin fiihim waa'ee warra ashaabul kahfi keessatti minhum ummata gartee kaafirtootaa kana hin gaafatin ahadan tokko namaallee maaliif wanni hin gaafatin siin jenneefi isaantu maal jaaje yoo ati waa isaan gaafattee nu gaafataa bar innu nurraa qaqqabateetiin hin deema innu akkanatti homaan beeku waan nu gaafate achi deebi'ee faa isinitti hima jetteetiniin maqa balleessaa takka ooftii jeen kanaafu waa'ee ashaabul kahfi wanni ati isaan gaafattee dubbiin dhugaa isaan irraa argattu takka illeen hin jirtu ofirraa dhiisi jeen inumaahu yoo maal taate malee ati isaan gaafachuudhaan olola diinii sirratti oofanii je homaan beeku faa siin jedhanii nu gaafata nurraa waa barata siin je'anii je kanaafuu dubbii qulqulluu fi dhugaa nuutu garteetinuu si odeessee isaan waa takka illee hin gaafatinii jee rabbiin irraa dhorgettanii haya sayaquuluuna siin je'anii jee yoo ati gaafatteetiin hin jette waa'ee lakkoofsaa jenneen meeqa jette yoo ati achi deebistee gaafatte sayaquuluuna siin je'anii jee warri gartee yahudaa salaatatu isaan nama sadi raabicuhum kalbuhum afraffaan saree isaaniitii je walitti nama afur jechuudha sareelleen waliin lakkaawamee je Aya wayaquuluuna ni je'anii je'e warri gartee nasaaraan mootu khamsatun isaan nama shani saadisuhum kalbuhum jaffaan isaanii saree isaaniiti je'an je rajman bilghaybii jeen tana lachuu liqabee rajman bilghaybii jechuun tilmaamaan dubbatanii jechuu Yaadaan malumaan haasawan jechuudha. Malaan haasawanii jechu tun ibaaraa ta ma'anaa jedhaniin ta muraadaa waan itti fedhame akka jirtutti hoo maal jenneen rajman bilghaybiin darbatiinsa fagoo jenneen ta namni gartee tun fagootti waa darbatu jechu haaya wayaquuluuna ni jedha warri muslimtoota sab'atun ashaabul kaafiin sun dardara torba jennee laallee miree olittu dardara nama torba taa wathaaminum kalbuhum saddeetaffaan isaanii saree isaanii jedhe argatee jenneen kaa warri kun warri kun argatee jenneen qul jee yaa nabiyyii kiyya rabbii rabbiin kiyya aclamu ni beeka biciddatihim lakkoofsa isaanii maa yaclamuhum waa isaan hin beekuu je illaa qaliilun nama waa xiqqoo malee namni marri hin beekuu je ashaabul kaafi sanirraa muslimtoota je falaa tumaari fiihim isaaniin hin falmin warra yahudaaf nasaaraa kanaan hin falmin fiihim waa'ee warra ashaabul kaafii kana keessatti illaa miraa'an zaahiran gaafii gartee mul'attu gaafii dirree baatuu tana faa yoo taate malee keessa sesseenteetiniin hin gaggaafatini hin qoratin homaa bira hin jiranii jechu haaya walaa tastafti fiihim ammallee isaan hin gaafatinii jee waa'ee warra ashaabul kahfii kana keessatti minhum isaanirra eenyurra kaafirtootarra ahadan tokko namaallee hin gaafatin akka jenne san ololan taane sirratti oofan ololan taane diin irratti oofanii jeen jechu walaa taquulanna hin je'inii je walaa taquulanna hin je'in lishay'in waanuma tokkollee innii faacilun ani gartee dalaguufiin deema gadan guyyaa boruu ani boru waan akkanaa dalaguuf deema jettee hin dubbatinii je Isaaniin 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 hin je'in jechuudha. yaa Boru waan akkanaatiin dalaguu deema jettee isaaniin hin je'in jechuudhaan isaan kam jara Yahudaa fi Nasaaraa kanaan. Lakkii walaa taquulanna lishay'in jechuun hin je'in boru waan akkanaa dalaguu deemta ati waa dalaguu deemta bar isaan jechuun nama hunda amma malee yahudaan jechuu miti walaa taquulanna lishay'in ani waan akkanaatiin boru dalaguu deema jetteetumaanuu hin dubbatinii jedhe maaliif boruu san ni dhaqqabda ni beeyta akka boruu san dhaqqabdu Hin dhaqqabu. Eh? Hin beektu. Jala murtee jechuudha. Eh, an boruu waan akkana dalaguu deema jettee jedhamu mul'isumaan jechuu jira bar. Namuma kamiinuu jechuu jira. Ani boru waan akkanaa dalaguu deema, waan akkanaa dalaguu qaba jettee lafan kaayinii jee. Maaliif? Atiin kun amma sa'aatii tana bira achi dabartee boru gahuu kee hin beektu taakka. Lammaffaa boruu sanuu yoo geette waan sitti dhufu hin beektu lama. Ni dalaydaaf hin dalayduu keellee akkamii beekti? Hin beektu. Eh? Kanaafuu jala murteetiniin osoo waan takka bira hin keen osoo mashi'aan Rabbii bira hin kaa'in inni hin dalaga jetteetiniin hin dubbatinii siin jechuu jira. Illaa fide amma laa illaa an yashaa Allah yoo Rabbiin fedhe malee yoon fi maal jette malee jechu inshaa Allah yoo Rabbiin fedhe jechu yoo tana jette malee an boru waan akkanaa dalaguu deema bar caluma jettee jala murtee hin kaayinii siin jechuu jira. Walaakin boru yoo Rabbiin fedhe la boru yoo Rabbiin fedhe inshaa Allah waan akkanaa waan akkanaa waan akkanaatiin godhuu deema rakkoo miti amma maaliif Inshaa yoo Allah. Rabbiin fedhe jettee tana gartee hin dhiisin siin jechuu barbaadee haya illa an yashaa Allaahuun inshaa Allaahuudha jenneen yoo Rabbiin fedhe malee tana je'i je wadhkur rabbaka Rabbii kee yaadadhuu je yoo maal jettu yeroo boru waan akkanaa dalaguu deema yookiin galgala waan akkanaa torbaan irraa ji'a irraa jettu san Rabbii kee yaadadhu Ati ofii keetii dandeessee waan dalaydu yooni fi Rabbiin fedhe je'i Rabbii kee yaadadhuutii je'e. Sinii galtee? Haa idaa nasiitaa sii fide ammas. Idaa nasiita yoo dagattee je'e. Maal dagatte? Insha Allahu tana yoommoo yoo dagatte waqul je'i asaa dhugaadha. Asaa ni kajeelama an yahdiyani Rabbii Rabbiin kiyya na qajeelchuun ni kajeelama. Dhugaadha je'i. Li'aqraba min haadhaa irra dhihoo gartee kanaatitti rashadan gama qajeellumaatiin waan kanarra qajeelaatitti Rabbiin na qajeelchuun isaa ni yaadama ni kajeelama jee jechu kana jechuun yoo inshaa Allaahullee dagatteetiin hin jette jecha tana jedhe boru waan akkana akkanaa dalaguu deema jechuu jirtaami waan irra kheyrii qabu Rabbiin garteetinuu na dalaysiisa jettee Rabbima keetiitti irkista jechu Rabbiin waan irra kheyrii naa qabdu na dalaysiisa wanta tanarra naa caaltullee Rabbiin na dalaysiisuun isaa haqiiqii jetta jechuudha. Haaya tana keessatti wanni jiru namni tokko oluma ka'ee boru waan akkanaa of duratti jechuudha. Of duratti waan akkanaa godha jechuu hin qabu. Inshaa Allahu wajjin yoo taate malee jechuudha. Yoo inshaa Allahu dagatte mootu Rabbiin waan kanarra kheyrii naa qabu na dalaysiisa jetteetiniin akkasitti dubbachuu qabda. Inshaallah Siin kanaaf jedhe. hayyuu si bara inumaa hin dhiiftuu bara. Hin dhiistu inshallah of barsiisuu qabda. Inshallah. Takka yoo dagatte takka yaadattaa takka yoo dagatte takka gartee tiniinii dagachuu hin qabdu jechuudha. Inshaallah si jalaa kutteemi tatte aantu tana gartee dagachuu hin qabdu tana je'ii siin jechuu jira. Sii galtee? Yoonii fi takka dagatte tatte aantu tana jetta yoon dagatin isuma jettaa'u jechuudha. Haa yookaan immoo ka waan takka gartee tinuma shi'aa rabbii ittiin qindeessine ofirra dhaabbattee akkas jechuu hin qabdu jechuudha. Amma diliin hin jirtu kan irraa Daguudhaaf rabbiin nama hin qabu walaakin immoo hoo yeroo hunda hin dagatan kan yeroo hunda hin dagatanii jechuudha. Yooma yaadatte san jettaa jechuu yoo dagatte illee yoo dagatte illee yeroo yaadatte san jechuu qabdaa je. Haaya walabithuu fi kahfihim nuun je ashaabul kahfiin warroonni gartee dardaroota torban sun walabithuu ni turanii je fi kahfihim goda isaanii san keessa ni turanii je. Maaliin turan? Hirribaan turan jeegaa achi keessa seenanii achuma raffisee mi rabbiin hirriba san keessa achi keessa turanii je. Hammam turan jennaan 300 siniina je waggaa 300 siin je siniina siin je waggaa 300 achi keessa turanii je. Hirribarra turanii beeku bashannanaa turan hin hirribarra turanii je. Wasdaaduu 9 ammallee waggaa 9 daatanii je. Wasdaaduu ammas ni ida'aat fiidhaa je. Wasdaaduu ammas ni ida'atanii 9 ay 9 siniina jechuun waggaa 9 meeqa taatii? 309 jechuun waggaa 309 achi keessa rabbiin raffisee kaase ka waan takka hin ta'in qaamni isaanii je ka qaamni isaanii hin ciccitin ka garteetti biyyeen hin nyaatin waan takka kan ta'in rabbiin gartee achi keessa tursiisee rabbiin quduraa isaatiin nama waggaa 309 kana biyyee irra ciibsee waan takka hin ta'in ka gartee achii kaase sillee garteettiin inni ajjeesee si kaasuu irratti dandeettiin isaa gahaa jechuu dandeettii qaba anuun jechuu barbaade. Haaya duuba waggaa 309 jettee qabattaa je. Qul jeeti yaa nabiyyii kiyya Allahu a'lamu rabbiin ni beeka bimaa labithuu hamma isaan goda san keessa turanii je. Hamma isaan goda san keessa turan rabbiin ni beekaa jee gartee lahu rabbuma kanaafii je. Ghaybu samaawaati wanni gartee samaawaata keessa fagaattee fi wal ardi wanni dachii tana keessa fagaatte illee taati beekuu hin dandeenye taati qabuu hin dandeenye illee harka eenyu jirti? Harka rabbii jirti ni beekaa jechuudha. Amma turiinsa ashaabul kaafiin goda keessa turte san namni tokko illee hin beekuu jedhe. Eenyuuf beeka? Khaaliqaa beeka isa santu nuu himee jedhe. Maaliif beeka? Wanni samii keessaatii fi tadachii keessaa illee isuma jala jirti jedhe. Kanaafuu waa hunda beekaa nuun jedhe. Kanaaf nuu himee jettaan jedhe. Haaya absir bihi maa absarahu jechuudha dubbiin jettaan. Maaltu akkanatti argaa isa godhe rabbii kana ka waa hunda argu jechuudha. Wanni takka illee jalaa kan dhugan. Wa asmi jechuun immoo maa asma'ahu jechuutu illee maaltu akkanatti dhagahaa isa godhe rabbii kana. Wanni takka illee ta inni hin dhageenye hin jirtu. Dachii fi samii keessatti ta rabbiin hin dhageenye hin jirtu. Ta inni hin argine illee hin jirtu. Maalittuu akkanatti rabbii kana argaa isa godhe ka waa mara argu dhagahaa isa godhe ka waa mara dhagahu jechuudha jettaan dubbiin. Maalahum isaaniif hin taane uummata kaafirtoota maalahumiin isaaniif hin taate isaaniif hin taane jechuu jira garteetiin uummata kaafirtoota min duunihi rabbii kanaa gaditti min waliyyin jaalalleen tokkollee isaaniif hin taane nuun jedhe. Walaa yushriku hin ida'uu je walaa yushrikuun hin ida'u hin dabalu fi xukmihi murtii isaa keessatti rabbiin hin ida'u je ahadan nama tokkollee hin ida'u je. Walaa yushriku rabbiin hin ida'u hin dabalu fi xukmihi murtii isaa keessatti ahadan nam tokkollee. Ati koottu mee malakaa ati nama jabaadha koottu waan tanarra na gargaari tana na wajjiin murteessi tana na wajjiin godhi takka illee hin jirtu jedhe. Maal malee kophaa ofii oofuu malee waan hunda rabbiin kophaa isaa gartee dalagaa jedhe. Maaliif li'annahu qadiirun beekaadha qadiirun dandahaadha waan ta'eef gargaarsa takkatti illee naa jomuu jedhe. Mootummaan tokko gaafa biyya hoogganu kophaa isaatti bar waa hunda galmaan hin ga'u. Ati koon na gargaari ati asiin maalii kiyya ati asiin abbaa mallaqaa ati asiin abbaa geejjibaa ati asiin abbaa maa hunda godhateeti qarqaarsa kun hundi walitti dhuftee biyyi ijaaramtee deemte. Akkasuma akkam rabbiin hoo samii fi dachii tanallee kophaa isaa koontiroolaa jedhe. Wanni hundi harka isaati jirti qarqaarsa tokkoo fi nama tokko ofitti hidhuu maletti jedhe. Uumaa uumuu keessatti nama tokko ofitti ni hidhuu jedhe. Waan dalagu kamuu keessatti rabbiin dandeettii isaatiin dalagaa nuun jedhe. Watlu maa uuhiya watlu jechuun qara'ii jedhe. Ayata isin qaqqabde irra deebi'a naa hin ta'u ulfaattu jechuun. Watlu qara'ii nuun jedhe maa uuhiya ilayka Waan gama keetti beeksisa godhame qara'ii jedhe. Min kitaabi rabbika, kitaaba rabbii keetiitirra, qur'aanarraa waan beeksisa sitti godhame qara'ii jechuu jira. Watlu ayyuha rasuulu, yaa ergaa kiyya mee qara'ii je, maa awxaahu allaahu ilayka min alqur'aani jechuu, waan rabbiin gartee beeksisa sitti godhe qur'aana kanarraa, min kitaabi rabbikaan qur'aana kanarraa jechuudha je. Laa mubaddila likalimaatihi je, laa mubaddila jijjiiraan hin jiru je, likalimaatihi jechuun jecha rabbii wanni jijjiirtu hin jirtuu je. Walan tajida, ammas hin argituu je, min duunihi rabbii kanaa gaditti, multahadan bakka itti garteetiniiniyyuu nagaha bahan, bakka itti hirkatan takka illee hin argituu je. Rabbii kana jalaa bahee bakka kanaatti nagaha bahan hin jirtuu je. Si galtee? Bakki gartee rabbiin kontirooluu hin dandeenye haa tanaas yoo baheetiin hin jee, bakka akkanaa rabbi hin jiru, bakka akkanaatti nagaa baha jettee bakki ati itti nagaa bahuu dandeettu takka illee hin jirtu je. Bakki itti hirkatu takka illee hin jirtu je. Ta ofis si qabdee hirkoo sii taateetiniin adaaba rabbiitirraa nagaa si baaftu wani takka illee hin jirtu siin jedha. Watlu qara'i, maa uhiya ilayka, waan gama keetti beeksisa godhame, min kitaaba rabbika, kitaaba rabbii keetii qur'aanarraa jechu. Laa mubaddila likalimaatihi, jijjiiraan hin jiruu jee jecha rabbi. Fa innahu alkitaabu alladhii laa mubaddila likalimaatihi je, namni gartee jechoota isaa jijjiiru hin jiru. Maaliif? Lisidqihaa, waan dhugaa taateef, wa cadlihaa, waan haqa taateefi je. Haqa garam jijjiirtare? Dhugaa garam jijjiirtare? Hin jijjiirtu je. Durumaa gartee dhugaa fi haqa jedhe wanni inni buufameen, kanaafuu garri jijjiiramu hin jiruu siin jechuu jira. Ya dubbii rabbii, jechoota rabbii namni jijjiiru hin jiru jechu. Haya, walan tajida hin gartuu je, min duunihi jechuun min duuni rabbika, rabbii keetii gaditti hin argituu je. Haya, multahadan jechuun ay malja'an talja'u ilayhi, bakka itti hirkatan takka illee hin arganii je. Bakki itti hirkatan, bakki itti nagaha ba'an takka illeen hin jirtu nuun je. Asuma irratti dhaabnu, tafsiira asuma irratti dhaabnu, insha Allah buluugaatti ceenaa jechu.